Hello, akkam jirtu maqaan koo Tasfaayiidha. Kun barmoota Eksellii Afaan Oromootiin viidiyoo sadaffaadha. Yookiin barmoota sadaffaa. Barmoota isa duraan lammaffaarratti Eksellii akkamittiin akka bannu ilaalle. Kana warreen argine deebitanii ilaaluu dandeessu viidiyoo lammataa. Asirratti Eksellii eeggi bannee booddee maal gochuu akka qabnu maal barreessuu maal eessatti akka barreessinu rattaasofna. Keessumaa immoo warra itti yeroo baay'ee gargaaramnu warra mata duree irra jiran kana gumii yookiin taab jedhamu gumii keessa warri jiran warra argitan immoo commands yookaan immoo ajajoota jechuu dandeenya afaan Oromootiin. Amma afaan Oromoo standardized ta'e afaan teknoolojii ba'utti waanuma fakkaatu yookiin waanuma amma yoonaa beekamuun waamna. Warra kana yoo gumii jenne fakkeenyaaf gumii manaa yoo jenne warra gumii manaa keessa jiru warra kana immoo ajajoota jenna. Akkuma argitan amma manarra jirra iddoo jedhurra. Wanni manarra gaafa jijjiirru manarraa baanee amma bakka biraarra jira kun hundi isaa jijjiirameera amma. Yoo kan biraatti jijjiirre kan biraa ajajoota biraatu jira. So gumiilee kana keessa ajajoota adda addaatu jira jechuudha. Kana tokko tokkoon hunda isaa waliin ga'uudhaaf hin dandeenyu garuu warra baay'eetti gargaaramnu keessumaa immoo warra fuuldura barachuu qabnu kutaa kana keessatti isin barsiisa. Bakki adiin gabateen amma banamee jiru kun bakka yeroo hundaa itti barreeffamudha. Yeroo baay'ee itti barreeffamudha. Asittis barreessuu hin dandeenya. Maal akka barreessuun itti dhufna. Garuu asitti barreessinaa akkuma kanaan dura jedhee innani amma banee jiru kun kan Eksellii kan Office 2019 kan bara kanaati. Bara kanaan dura kan waggaa 2003 kan waggaa 2007 kan waggaa 2009 kan 13 kan 11 kan 10 akkasuma immoo vershinii adda addaa akkasuma immoo gartuulee kan barataa kan professionals and standard akkasa jedhamudha kan ba'u. Kun professional plus kan jedhudha. Yoon arguu dandeessanitti agarsiisamee as keessaati asmiti yaa kunooti kun Microsoft Office Professional Plus 2019 kan jedhudha. Jara kana hunda qabatee jira. So kun Wordidha, kun Excelliidha, kun PowerPointidha. So amma kan barachaa jirru kanadha. Jara kanarratti ammaaf sagantaan qabaanne garuu paakeejii kana keessa warra walittidha kana keessa walittidhaan walumaa gala isaa kan baranaati garuu bara baraan waggaa waggaadhaan kan adda addaatu ba'a. So kan baranaa professional plus jedhu kana keessa maadhee kun maadhee jedhamu kanan durallee maqaa kana kaaseera. Maadhee yookiin seel jedhamu. Seeliin tokko tokkoon kun maqaa adda addaa maqaa isaanii qabu. Fakkeenyaaf yoo kana as tuqe maqaan maadhee kanaa K4dha. K4 kun kan inni dhufu toora maqaa tooraarraa maqaa tarreerraa maqaa kolomiirraa fi maqaa row Ingiliffaan
walitti yagguu dhufanii yagguu maadhee tokko uuman iddoo sanarraati kan dhufu maqaan sun. Akkuma jijjiirruun maqaan sun isin jijjiirama jechuudha. Kanaaf tokko tokkoon maadhee kanaa maqaadhaan beekamu. Asii gadi tarree meeqatu jira akka jedhu ilaaluudhaaf isiniif hin baasa. Akkamittiin akka banattan kiiboordii irraa isinitti agarsiisa. Akka kiiboordii yookiin gabatee qubee iddoo ittiin barreessinu jechuudha. Kiiboordii kanarraa yoo control dhaabachii booddee isa kana tuqxanii wal faana asii gadi meeqa akka jiru nutti agarsiisa. Tarree toora asii gadi toora dalgaa kana wanta asii tarreeffame kun lakkoofsaan amma kana qaba jechuudha. 1,104 8,576. Yoo dalga kana kaan immoo amma haadhaa kaasee amma xaafaadaatti deema. Akkamittiin xaafaadaa akka deemu isinitti agarsiisuudhaaf yoo gara manaa dhufne gara manaa dhufuudhaaf control isa kana guutaan ol baana control isa kana yeroo kunne as dhufna jechuudha. Amma yoo control gubbaa baane controlidhaaf kanan tuqe kun dalgi kuni asiitii amma abaa caadaa eggii ga'ee booddee aa jedhee jalqaba abaa aaca aadaa kun immoo erga dhumee booddee eggii aadhaan inni kan dhumee booddee baahaa baabaa baacaa baadaa eggii kun immoo dhumee booddee caa'aa caabaa akkanattiin jedheetiyyuu isa dhuma sila irra geenyu ragaa lakkoofsi isaa lakkoofsaan meeqa ta'aa garaagaradha. Kan lakkoofsaan garaagara kan waggaarraa waggaatti yookiin professional professionity so kan kanaaf jedhee isinii kennuu hin barbaachisu. Kan qabuuf kan isin qabdan yoo vershiniin isaatiif barri isaa tokko ta'e malee lakkoofsa wal fakkaataa qabaachuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaaf sanadha. Walumaa galatti baay'ee bal'aa baay'ee dheeraa ta'uu isaa argina. Baay'ee bal'aa baay'ee dheeraa ta'uu isaa argina. Qubee dhiifama yoo maadhee isa dhuma yoo argine maadhee isa dhuma maqaa isaa akka inni irraa fudhatu ilaala. Maqaan isaa xaafaadaa asirraa toorarraa fudhate lakkoofsa kana immoo tarreerraa fudhate akkuma sila jenne maqaa baafataa jechuudha. Egaan kanadha iddoon kun iddoo itti barreessinudha. Kun fuula yookiin sheet jedhama akkuma asitti argitan fuula tokkodha akka kun kitaaba tokko fuula tokko fuula kana maqaa jijjiiruu hin dandeenya. Fuula ituu seeviyyuun godhin fuula tokkoffaa jechuu hin dandeenya. Kana immoo yeroo kuusnu yeroo seef goonu maqaa jijjiirree seef goona. Ammuma seef gochuu hin dandeenya. Fuula kan biraa mallattoo ida'uu kanarra rukunnee fuula amma barbaanne banachuu dandeenya. Amma Ekselliin kun kitaabni gumbalee maqaa jedhuudhaan waamuu fedha. Gumbalee kun balee waan ta'eef balee tokko balee lama balee sadii balee afur balee shan kun immoo gumii baleeti. Iddoo tokko tokkotti worksheet isin jedhama workbook isin jedhama book isin jedhama. So akka fuula akka balee yoo fudhanne akka kitaabaatti yoo fudhanne kun ammaaf balee shan qaba balee adda addaa jechuudha. Wanti nuti itti barreessinuuf wanti itti barreessinu adda addadha. Fakkeenyaaf akkasiniif hubattanii fi asii fi baala marratti lakkoofsa kanan barreesse
kun balee sadaffaarra. Yoon balee lammaffaarra deeme sun hin jiru. Akkana balee addaa ta'uusaa kan ittiin beektan kan ittiin birradeessan balee adda addaati. Tokko sanadha. Eegii waa'ee balee kana jennee booddee gara gumii adda addaati. Just akkuma seensa isiniif ta'uuf irra isin deddeebi'a. Wanti faayila jedhamu kuni gara caalaa waan ittiin seef goonu, ittiin bannu, waan ittiin print goonu, iddoo ittiin share goonu, iddoo ittiin publish goonu waan akkanaati kan jiru. Iddoo mana jedhu home jedhu as keessaa home inni kunii fi inni kun adda addadha. Home isa kana miti. Home isa kanarra faayila keessaa home gumiin jalqabaa akkuma argitan faayilota Eksellii gosa adda addaa iddootti banuu dandeenyudha. Kun warra foormulaa qaban yookiin akkaawuntiin itti gargaaru barbaannu yookiin waa'ee personal information itti seef gochuu barbaannu waan akkana kan qabudha. Kan biraa garuu iddoo faayila kana dhiyoo kana banne faayila dhiyootti banne iddootti arginudha. Yookaan immoo faayila yeroo baay'eetti gargaaramnu asitti rukunnee dhiinee akka inni hin dhokanne yoo baay'ee banne dhokachaa deemu waan ta'eef. Kun ammoo akkuma argitan lakkoofsa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 duwwaa qabata. Yoo kan biraa 10 banne jarra 10 iyyuu hin badu yoo asitti kan hiine garuu warri badan warra kanaa gadi warra hidhaman hin hidhamnedha. Kun ispiilii yookiin lilmoodhaan akka waraqata girgiddaa nootis boord irratti akka hidhamu hidhu jechuudha. Kun warri hidhaman kun yeroo hundumaa jiru. Ammatu 2 kan biraa banne kun 2 jijjiiramu warra sanatti jechuudha. Iddoo sanatti arginudha kun baay'inni isaa. Niyu iddoo workbookii biraa itti banuu dandeenyu kuni yoo kana asitti banne workbookii lammataa banannaa jechuudha. Yoo faayila adda addaatti hojjechuu barbaanne. Wanti as keessatti wanti barbaachisaan waan as keessa jirudha. Kun baay'ee advanced itti dhufna yeroo biraa garuu waan hedduu waan akka Excelliin itti amalan ittiin hojjetu iddoo iddootti ilaalludha. Yeroo biraa dhufnee ilaaluu dandeenya. Ammaaf garuu yoo wayi tokko hojjenne fakkeenyaaf iddoon itti seef godhannu iddoon itti amma seef goonuuf dookumentii keessatti qonne garuu yoo barbaanne jijjiiruu hin dandeenya jechuudha. Kana booddeetti deebina. Kanadha. Egaa faayila keessaatti kanadha wanti baay'ee barbaachisummaa isaa. Jara kana seefiif seef as garaagarummaan isaanii yoo barbaadan seef yoo jenne iddoo defaultii amma iddoo nama sanatti agarsiisa achumatti seef godha automaatikaalii eessatti seef godha. Dookumentis keessatti seef godha. Garuu yoo seef as jenne iddoo barbaannetti akka iddoo biraa iddoo barbaannetti seef gochuu hin dandeenya. Iddoo tokkoof illee iddoo tokkotti seef gochuu iddoo barbaannetti akka asiittis filuu dandeenya asiittis filuu dandeenya iddoo barbaannetti akka seef goonuuf seef as sanaan nu gargaara jechuudha. Gara kanatti yoo dhufnu gara hoomiitti yoo dhufnu gara manaatti yoo dhufnu home yookiin manni inni jedhu kuni dhiifama. Wanti inni baay'ee yeroo itti gargaaramnu kan keessa jiranidha. Waan baay'ee itti gargaaramnu as keessaati. Dhiifama shaayii dhugan jira. Dhiisa. Utaalonni qabatee funyaan koo nyunyunyoo jechaa jira akka dhageessan. Dhiifama. Akkuma argitan waan baay'ee irratti gargaaramnu iddoo bifatti jijjiirru iddoo itti furdisnee barreessinu iddoo underline goonu jala sararru waan akkana iddoo itti hojjennudha. Waa'ee horii waa'ee akkaawuntingii waan adda addaa itti hojjennu hunda isaatti kan itti agarsiisnu iddootti foormaatiin goonu itti tokko tokkoon itti dhufnu akka iddootti foormulaatti gargaaramnu. Iddoo bifa adda addaa akkatti fakkaatu kan itti gochuu dandeenyu iddoo itti gochuu dandeenyudha. Itti deemina tokko tokko naguu akkuma itti barbaachisummaa isaatiin naguu jennuun. Wanti kana keessatti wanti isinitti barbaadu jara kana yoo ilaaltanii iddoo agarsiistuun asii gadi agarsiistu kun yoo ilaaltanii sun hundumti isaa iddoo tokko keessa isaa waa akka jiru
yookaan immoo jara kana bal'isnee bal'inaan akka ilaaluu dandeenya. Fakkeenyaaf kana ilaalaa. Yoo as kaasnee rukunne jaruma gubbaatti argine kana bal'inaan akka arginu nu gargaaru jechuudha. Tokko tokkoon isaanii keessa deemnee akka arginu nu gargaaru gara caalaatti akka arginu nu barbaadu jechuudha. Kanas yoo argine akkuma kana warra masitti arginu kana bal'inaan akka arginu nu gargaaru jechuudha. Yookaan immoo waan dabalataatu keessa jira. Fakkeenyaaf amma yoo kana ilaaltanii waan dabalataa itti gargaaramuu dandeenyutu keessa jiraachuu danda'a. Kan biraallee dabalataan. So daandii agarsiistuu warra akka kanaa direction indicators qasti warra maaliifaan jedhan jara kana baay'ee barbaachisummaa isaas nutti ibsuu barbaadeen. Kana ilaallaa kan biraa more kan itti caala gargaaramnu kutaa kana keessatti warra jalqabaa file home insert data formula kan jedhu kanadha. Gara caalaatti gargaaramnu warra kan tokko tokkoon itti dhufna. Insert jechuun galchi jechuudha. Akkuma argitan asiitii waan adda addaa iddootti galchinu. Fakkeenyaaf suuraatti kompiitara keenyarraa galchuu barbaanne, gabatee yoo galchuu barbaanne, yoo daataan keenya lakkoofsa gahaa akka chaartiidhaan akka agarsiisnu yoo galchuu barbaanne, maadheelee adda addaa yoo galchuu barbaanne fakkeenyaaf akkuma yoo fakkeenyaaf kana yoo galchuu barbaanne urjiidha kun. Eegin urjii fudhadhee booddee galchuu barbaade. Achi eegin urjii galchuu booddee warra ofuma isaaniitii urjiidhaaf kan ta'an kan ofii isaaniitii ba'an kanatti akkamitti akka gargaaramuu danda'u. Tokko tokkoon ilaalla gara caalaa tokko yoon hin agarsiise warra kaan isin jira deebitanii akka jijjiirtanii baratan nan abdadha. Kun kan nama tokko duwwaatu hin taane kan abbaan tokko duwwaan yookiin barsiisaan duwwaan hundasaa waliin isin yoo nadu gara caalaa yoo barattan yoo ofii keessanii shaakaltan gara caalaa barattu. Kanaafi insertiin akkuma jennee waan adda addaa iddootti galchuudha kan namni tokko tokkoon ilaalla. Asitti gara caalaa gara accountingiidhaan waan wal qabate akkuma argitan iddootti filter goon iddootti yoo daataan daddabalamee argame duplikeetti argame iddootti keessaa qulqulleessinu iddootti waa baay'ee ilaalluudha. Asittis amma tokko kutaa tokkoffaa kana keessatti ilaalle gara kutaa lammaffaatti gara gadi bu'iinsaan ilaalla jechuudha. Formulaa kutaa kana keessatti formulaa amma tokko ilaalla. Garuu formulaa adda addaati kan faayinaansii jira, kan loojikaal jira, kan qubeelee jira, kan guyyaa fi sa'aa jira, kan herregaa jira. So maybe kutaa kana keessatti kan herregaati, kan guyyaa, kan qubee ni ilaalla. Deebinee kana itti gargaaramna yeroo baay'ee akkamittiin ida'uu itti gargaaramna jechuudha. Egaa ammas akkuma duraas nutti himaa ture akka hordoftanii barattan waan lama gochuu barbaadu qabdu. Tokko subscribe godhaa akka isin duraan hin hafneef. Lammata gaaffii yoo qabaattan gaafachuu hin sodaatinaa. Gaaffii yoo qabaattan viidiyoo kana jalattis haa ta'u viidiyoo biraa jalatti kun akkamittiin hojjetamaa jedhaan gaafadhaa. Fakkeenyaaf yoo advaansii farra jiraattan kun akkamittiin hojjetamaa, kun eessaa argamaa yoo jettanii yoo na gaafattan amma hin danda'u hundumaa isiniif deebisuu ni yaala. Egaa gara fuulduraatti viidiyoo sattaanutti akkamittiin akkaasitti barreessinu tooftaa akkamii akka gargaaramnu irratti ilaalla. Viidiyoo kana asuma irratti dhaaba. Guyyaa gaarii nagaatti.